Tana takkattuu sirba qabsoo itti bantii itti banatanii bakka jirtu kaatee bar. Nageenya kee hin feetu asi. Hayi na arrabsu jirti bar. Indee na arrabsuuf seentee moo? Habiibti. Ibsaayyee si barbaadna. Ayi ani ibsaan sirba qabsootii miti kan wallisuu fi by the way. Okay. Mee sila alla sirba jaalalaa bareeda isaa. Dhuguma taa sirba. Ayi asirratti siif wallisuu dhiise ayyarii dura qabdeetu mincoon dhuftee. Ayyarii ofirra qabdee jechuun min maalati noo. Maal jechuu? Ayyarii nurratti qabu jirti Bar inni bar walii. moodiitera mana ofiisi kenne bar moodiitera nama kennuu irra bare hin beektaa miti ati bar onnee ofii onnee ofii fuudhee si bira kaa'e qulfii mana kanaa si godhate akkamitti ati ayyirii sirra qaba ayyirii narra qabda yoo jechuun ni barbaadda jedhii maal rakkoo qaba nama meeqatu eeggachaa jira. Eenyu maaliif dhuftee qoy naan galle barisiin. Daddaftee paaworii fixatti bar paaworii hin qabdu shuguxiin tun baay'ee Eenyu keessa. oowwiin ajjeese wallaahi laazim በጣም እየሞቀኝ ነው። Taa itti nyaachifattee itti gisee mata kitti tarar gootee keessaa fixxee. Amma laal si sira si ta'e amma sirri. Mee irra kaa'i mee waan ofii. Jettaa moo hin jettu sirbitaaf moo sirbituuf? Sirbi atummaan. Laal kana sin jedha bar ibsaa kiyya. Bakka kun amma. Kana. Laal yoo jaalalaan jiraadha yeroo hunda kolfaa jiraadha yeroo hunda zana jedhaa jiraadha jette atuu beekta bakka laallattu. Gizema hunda daangama cufuudha abbootti ma godhadhee daangaa irra deemuudha. Kaabineen maa kaadireen maa mana kiyya yeroo hunda barriin natti Ilaali caccabsitu. narra dabartee saba saba Oromoo tuqaa jirti Oromoo. Hayi maal jechuu barbaaddeeti Yeroo gad hunda dhaabbadhu. kaabinemaaf kaadireen waraanuma mootummaatiin manni kiyya haa marfamu yoo jette atuu beekta bakka dhaqxu. Argite jaalalaan jiraachuu barbaannaani jaalalli nu biratti akka abaabooti. Inni magaraa waggaa yeroodhaa yerootti. Yaa. Isa keessa illee hin barbaachisa. Kan namni qabsoo bichaa osoo hin taane. Lubbuu bar sagaleen gasi deemte maal taate? Waan eegalu. Waa hunda keessaa bar jedhu laata. Waa hunda kan kee keessaa bar bakka takka natti tolaa bar. Keessa fi Maa baasdatti? እንዴ ማርም ሲበዛ ይመራል። ጄበር ሃይማል አምሪን እንታቱ መንጉዱማ akka wallistuuf seensisnee barisiin garuu rakkoo biraa nurratti oofaa jirti. Bikka takkoon sirraa jaalladhaan ibsaayee. Hayi maal jechuun daangaa cuccufti. Daangaa maaliitiin cufamee rabbii sodaadhaati mee maqaa na balleessitee bar. Haadha faatee. Ni turtaa asirra ni turtaa ibsaayee. Xiqqoon ture. Maal godhu deemtaa? Homa akkanumaan haasa'a. Nyaata nyaattee maali xiqishoo hin lallaafattee? Nama godhu dhaba. Nama godhu dhaba. Oh, sorry baby. Maaliif akkana jettee na salphistaan ta'a? Abshiir, okay? Haadha baatee akkasii gootu. Way good. Bakka fataa jeshi yani wahin dalagu deema. Fataa jahi hin cicinqamini. Okay? አለሁልክ okay Ayyee nagaa እኔ አለሁልክ። ምንም ነገር ይሁ ምንም ነገር ማለት ነው። ፈታ ጀ አባቴ ኡማን ሶዳቲን ፋጤ ሰኒ ሲይ በርባዴ Ayyee. እሺ Ayyee ta'e አዬ jedhanii warruma live gubbaa kanatti waan akka isaanii seensiseen. Block gootee deemtee. Mee wallaahi. Ee rabbi noo maari. Isti itti fakkaateeti malee awwa mucaan polotikaallee keessa hin jiru, waa'ee polotikaa maalii kanallee keessa hin dubbatu, isa dubbutullee hin agarre. Nama gargaaruu, geemii fi taphatu kanuma. Wanni badaan inni godhe jedhamu hin jiru. Gin gaafa san itti fakkaatee shawwadamee nama tolii gadhoofeen afaan Ingiliffaan nu gurgure. Ee gurbaa, warri miidiyaa kun ammoo waree jaalata. Waree jechuun like bakka namni tokko silaa bakka akka isanitti anillee kan argamu ta'e anillee akkasuma ta'a. I think uummanni kun akkanuma sirra duula. Kan maan fakkeessu kun si jaalata, fakkeessu kun akkanuma sirra duula. Gin silaa Oromoo ta'e immoo namni kun ibalxi kana caala akka itti duulamullee hin beeka. Isinii galaami, garuu ammoo hin barbaachisu irra duuluun, booda sirrallee ga'uu waan danda'uuf. Rabbi nagaan waan maraa haa furu. Geen idabbira, baxaa'imatti dabbara. Lujuu mucaan itti fakkaatee amma baloo maali isinummaan asii hamilee gootanii daa'ima gurbaanii hamilee godhanii asuma gaafa san namni 20,000 wayii live irra taa'ee baloo yaa maali tuura namna jedhanii hin bu'in maali jedhanii itti oofan. Isin galee sallaaleeti malee mucaan I think nama waan badaa yaadu yookiin nama akka polotikaa keessa maali manaa waan akka keessa jiru natti hin fakkaatu. Haga beekutti jechuun mucaa sana. Isin galee annaa biyaansi yoo waan biraa gochuu fedha dhabda yoo macallistan bareeda. Laaltaniituma waliistan. Warroon walirra duultan kun hin jiraa miti asfalligama. Wallaahi garaa na nyaata amma mucaan sun, dhugaa dubbachuuf silaa bahee natti tola. Dhiifama silaa godhanii fi waan akkanaa irra deebi'uu baate natti tola. Soosaa namni tasaasaa maal taate ilmi namaa kamiyyuu amma dhugumatti hamilee followera sanii fi nama achirra taa'ee haasaa godhu san muluu argitee baloo baloo yoo siin jedhe nam abboo hin qabsiisa. Yoo tiin gootee of maateetti farra gaaggaate malee hamilee keessa seentee san caala waa balleessitu seenuu dandeetti. Gara san caala waa balleessitu seenta. Si galee warroonni guyyaa san har'a yaazoo yaazoo jechaani ture, warri baloo jechaani ture marti isaatu amma hin foggoraan kun as deebi'ee faaraa ምናምን araa araa ይመስላል እንጂ ፋራ ነው ምናምን jedhee ni arrabsamu jaa. Argaa baay'inaan nama bakka wurqatii namaa eegu. Wallaahi laziim silaa asirraatti dhaabataatee fi hin jaalatu nama akka isaniin baay'ee argina. Namoonni maal godhaaf mina hagan namni sun yoo asirraa dhabatee waan ta'e maal mina hagan jaala itti fakkaatee godhe yeroo isa mucaa sun bakka badiidha sun. Marri ምናምን ana ani waan na fakkaate godha, waan das na jedhe sanii acha namni nan jiraachisu, namni waan aan godhu si galee waan natti fakkaateen dubbadha. Gin in dabbara, wallaahi laziim, wallaahi in dabbara. Si galee of keessatti argaa amma dhuguma dubbadha. Silaa anillee akkas godhu ta'e ummanni har'a asirratti taa'ee har'a ibsaa haizoo baloo naan jedhu kun marti akka deebi'ee natti onna jedhuun beeka jechuudha. Akka deebi'ee natti duuluun beeka. Hinaafee hinaaffaa isaafuma keessa yoo qabatee dhiise maal qaba? Wallaahi laziim. Amma feemasoonni hedduun hinaafuuf akkas godhatti na qaba. Amma namni tokko tokko fa'a akka namni kun nama ajjeesetti nama waggaa ittaa murtaa'u ilmi hagana iffara dubbata nama jedhaa jiru. As gubbaratti yoo kana laaltuun qaanfatta wallaahi. Jechuun hagana namni kun dhugaa dubbanne mucaan kun jara caala jara asirratti agarginetti mataa irratti namni takataattalaan liveiin ilaalaan geemii guddaa taphataa. So yoo sanuma waan malee wanni inni itti balleessa jedhanii namni kun badii qaba, wanni kun irraa haasahamuu qaba jedhan tokkochi namatti hin mul'atu. Nattis hin mul'atu. Si galee? Silaa amma aslii waan akkasii godhe maali jedhanii silaa gara fanillee yoo inni badii isaa ምናምን asiin duraa san baasanii godhaniin xiqqoo himas laal jettaan. Garuu nagar mucaa kana sii galee. Innaa jechuun ammoo wal buusuudhaaf nama kana bakka hamilee isaa yookiin dammoo nama kana qilee buusuudhaaf akka namni walitti duulu wallaahi asuma irratti argama. Macarrasha xiqqaan kan waan qabne illee guddaan illee. Mata. Abboo asumarraa dhaba si godhuu barbaada fakkaata iyyuu like an mucaa sana akka ofitti ofirra laalee haga nama namarti namni yoo duratti isa dura jiraate nama jibbaa haga nama of duraa nama gorsuu barbaada sitti mul'ata beekta. Annaa kanaafuu mucaa kana silaa dhiifama godhanii fi irra darbaniini innis badii isaa fudhatee as bahee dhiifama gaafatee waan balleesse kana fudhatee akkasitti silaa irra taranii ammallee homaa waan tokko wanni himuu barbaadu warroonni amma akkana jedhu jiru mucaan kun hin ba'a si qabsiisa yoo ta'a garuu itti saalfatuuf ta'a warri kun marti akkanaa girgirri oofan malee. Gaa amma gaafa inni ba'ellee waruma waggaa 20 haa hidhamu kan jedhu kana achi qabbataa bar. Gaafa inni bahellee ee warri baga baate jedhee seenee gastirra isa Mee isin isa waliin haasa'us isin lamaanuu jechuudha uummatuma har'a as namoota qabatu. Oromoo ta'a. Isin lamaanuu jechuudha namootuma Oromoo ta'anii dhimma kana irratti itti murtaa'u qabi irratti nun barre akkamitti akkana godha jedhanii qabaa ganda lakkisaa jedhan maal jettu warra sanaan isin akka keessatti waan kana dhiisaa moo isinirraa tola moo isinirraa hin tolu moo sirrii jirtu moo sirrii hin jirtanu jettuuni warra Oromoo qabii ganda lakkisii hidhamuu qabaa waggaa 25 15 20 hidhantu jiru warra kanaan waan jettanu jedhaame. Obboleessa dhiisaallee hin jedhuun. Sigalee maaliif beektaa? Haasawni isaanii kun qilleensa irratti akka fo'an dhibbaan dhibba sitti hamu mucaan hin baha. Wallaahi isinumatti saalfata. Wanni amma itti mataa jiran shororkeessummaadha jedhan namni tokko shororkeessummaan maal akka ta'e namni beeku hin beeka. Mucaan kun waan akkasii irraa yoo of duuba deebi'an akkuma Bilisa baya bara. ture sana. Karaa nama mootummaan ittiin qorataa jiru karaa inni badii hin qabne ni bara. Ila seera biyyattii cabseera. Naamusa Itoophiyaa Airlines cabseera. Waan biraati. Yakka biraati. Uummata sekireetii achi jiru kaameraa warra mul'achuun hin barbaachisne mul'ate mul'iseera. Maal maal jedhee ma xiyyaara irraa bu'uu dideera. Sun sun dirree Itoophiyaa Airlinesiin ka akka Afrikaatti kabaja qabu badhaasa meeqa qabu isa xiqqeessuuf yaaluun sun sun yakka biraati. Shororkeessan himatamuu mootu waan inni hin qabne si galeera. Hin qoratama. La shakkamaan bari haga itti murtaayutti yakkamaa miti. Amma akkaataa itti itti qoratan kun shakkaniiti background isaa duwwaa waan ta'eef immoo gadhiifama. Warri asirra harka dha'u kun hiniineef duraan ammallee baasuu hin danda'an waan ta'eef kabaroo haa tumani nuti tennee ilaalla. Uummata kan jennuun. Dubbiin sanuma homaa wanni Ergama qaba jedhaayyuu yeroo himatamu keessatti ergama qaba jedha dhugaa itti waan yaadachiifte BBC'n kan maxxanse tokko. Ergama qaba shororkeessummaan himatamee akka nama ergama qabutti jechuun maaltu dudduubba isaa jira qorachuudha sii galee ergama qabaan kan himatame waan dudduubba isaa jiru qorachuudha. Kun tarii dhuguma bilisa isa baasuu danda'a kana seeratu beeka garuu akka jetti dhugaa himannichi bilisa isa baasuu danda'a. Ergama qaba jennaan namni dudduubbee waa dhabee ergama dhabee jennaan gad lakkisa. Waan itti Bilisa himate dhabee jennaan. Dubbichi dhugaa itti. Ila uummanni kennu wanti beeku qabu mucaan bakka sani badii balleessee jira san fi garuu wanni amma deemaa jiru kun waliin fakkaatu. Leelaa nagarnaan waan adda addaati yoo sii galee. Waan adii Yakka raawwate hin jedhamne achi keessattis himannaa isaa keessatti yakka raawwate jechuun yakki inni raawwate yakka shororkeessummaati jechuun shororkeessummaa jechuun tarii dhimma siyaasaa walitti hidhameera biyya diiguuf ergama qaba waan arge jechuu danda'a himachuu danda'a jechuudha. Akkuma sana yakkamaadha hin jenne namni kun seera eenyu sana cabsee yakkamaadha hin jenne namni kun ergama qaba. Shororkeessaadha jedhamee himatame eega shororkeessaa ta'e immoo qaamni kamuu qoratamuun anuma kana milishaanuu shororkeessaadha jettee yeroo tokko na kennitee turte ganna dhiifte bal. Dhuguma bar na rukuttee ganna lakkifte milishaanuu dhaatee ganna lakkifte na yoo halkan shororkeessaadha jettee dhuftee manaa na fuutee. Insirraa jechuu barbaadeeti. Mucaa mi'uutiin godhe mucaa itti.